yeroo kenneefiin ture haa deebi'an jedhee guyyaa dhi'uudhaaf fiigdu nan barfachiise. Dhaloonni kun garuu of arguu hin dandeenye, of barbaaduudhaafis of hin yaadanne. Egaa ani Waaqayyo Gooftaan ka'ee ijaa nan baafadha jedhinaan jedha ture Waaqayyoon. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee oolaa galluu kaadumite. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee oolaa galluu kaadumite. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa aqoqoof namnumaa ga'ee guyyaan numaa. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa aqoqoof namnumaa ga'ee guyyaan numaa. Kana booda akka duriitti ittiin fufu yoo namni bira darbeyyuu, yoo tajaajiltoonni warri jedhaman wal bira darbaniyyuu, yoo beekaan wallaalaan xinnaa guddaan argee wal bira darbeyyuu kan bira darbuu hin dandeenye tokkoon kaafadha jedhee Waaqayyo. Yeroo kootu ga'e ulfina koo akkanaa mul'iftuuf lafattan akeekkachiisa kenna jedha ture Waaqayyo. Warra maqaa kootiin adeeman anatti kan hin jiraanne akka kaleessaa fiina jedhanii miila fudhachuu dadhabu lafa xafaan banee ilkaan godhatee ciniina. Akka kaleessaa laga ceena jedhanii tarkaanfachuu dadhabu lafatu ol ka'ee gaara ta'ee darbaa isaan dhowwa. Akka kaleessaa mul'anna jedhanii ol of kaasu lafatu gadi jalaa dhidhimee gad isaan fudhata. Hubadhaa luboonni, lallabdoonni, faarfattoonni, raajonni warri mana Waaqayyoo keessaa hojjennu hundumtu asirratti kan nuti beekuu qabnu Waaqayyo kanaati achitti akka kaleessaatti ittiin fufuunaan jedhe. Lafa aarsaa kootu nama hundan baatu, dirree kootu hundan simatu jedhe Waaqayyo. Macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 9 lakkoofsa 4-6 kan jiru. Sagalichis akka jedhanan dubbisa. Waaqayyo yommus namichaan mandara Yerusaalem keessa adeemiitii adda namoota warra sababii wanti ciiggaas isaan as keessatti hojjetameef gaddanii boo'anitti milikkita godhi jedhe. Ammas utuman dhaga'uu warra kaaniin immoo isa booddeedhaan mandarittii keessa adeemaatii garaan keessan otuu isaaniif hin oo'in otuu hin hiliiniifis rukutaa. Iddoo koo isa qulqullaa'aatti jalqabaatii jaarsa, dubartii, dargaggeessa, durba, ijoollee xixinnoo ajjeesaa. Haa ta'uyyuu malee warra milikkita ofirraa qaban keessaa nama tokkotti illee hin dhiyaatinaa jedhe. Isaanis jaarsolii mana qulqullummaa dura turanitti in jalqabanii jedha. Waan hin facaafne nabdalloo namni waan facaase haamaa yoomuu fuula saanan kalloo galmee Waaqayyootu waamaa. Harree boriif maaliin kallaa beeknaa waan oomishaa jirru maaliif yaada okkoluu baannaa maaliif deemna garaa irru lakkii maaboof doomsinaa Waaqayyoon maal faa dhooksinaa kottaa teenyee tokkorsinaa badii lubbuu keenya olfinaa guyyichi dhufee dhiyaatee gurri dhaga'u yoo jiraate maaloo maaboof doomsinaa Waaqayyoon maal faa dhooksinaa kottaa teenyee tokkorsinaa badii lubbuu keenya olfinaa guyyichi dhufee dhiyaatee gurri dhaga'u yoo jiraate. Inni Waaqayyo jedhe erga raawwatee booddee ulfinni Waaqayyo erga mul'ate namoonni baay'een erga salphatanii, namoonni baay'een erga mana hidhaatti nam'anii, namoonni baay'een du'aan erga lafarraa ka'anii booddee Waaqayyo akkasan godhanaan jedhe. Dhugaa koodhaaf dabarsanii kan of kennan dinqiinii fi milikkinni gurguddaan maqaa kootiin karaa isaanii kan hojjetamu nan kaasa, nan alachiisas. Bara yartuu booddee Itoophiyaa keessatti badhaadhummaan lafa hin guuta, tajaajiltoonni garuu biyya walanqatuu jedhe Waaqayyo. Haa ta'u malee namoota xinnoo hambifadheetiin lafa hundumaa wal nan ga'a, nan qaqqabas. Maqaa kootu kabajama, ulfina kootu bakkeetti ba'a, dinqii kootu lafa uwwisa. Bokkaa nagaa fi bokkaa badhaadhummaa biyyittii irratti nan roobaa jedhe Waaqayyo. Asirratti hubadhaa inni Waaqayyo dheekkamu
inni waaqayyo ijaa baafatu inni waaqayyo lolee mo'atu erga lafarratti ta'ee namarratti erga raawwatee booddee warra amma jiru jedhaman malee waaqayyo naman dhalachiisa jedha. Itoophiyaadhaaf namatu dhalata, nama dhugaa kabachiisutu dhalata, nama ergama isaa fiixaan baasutu dhalata, nama hojii wangeelaaf dabarsee of kennutu dhalata. Waaqayyo sababii warra ka'an kanaa biyya Itoophiyaatti foolii jireenyaan itti godha, uffata jireenyaan itti uwwisa, qilleensa nagaan qilleensa aafi, rooba nagaan roobaafi. Itoophiyaadhaaf maqaa haaraa nan kenna, ormoota keessaaf bakkee jirantu dhufee harka kenna. Baay'eetu wangeelatti kooluu gala, wangeelatu biyya dhaala, alaabaa wangeelatu lafa hundumaadhaa ol ka'ee mul'ata naan jedha Waaqayyo. Warra irraa hafan jireenya isaanii natu ijaara, alaabaa mo'ichaa waldaa kiristaanaa keessa biyya keessa naannessee nan dhaaba. Ani kana nan godhaa jedhe Waaqayyo. Isa kana ragaa ba'uudhaaf macaafa Hisqeel raajichaa boqonnaa 36 lakkoofsa 9-10 irra isa jiru Waaqayyo ragaa godhee nuuf dhaaba. Akka jedha sagalichi, kunoo ani fuula gara keessanitti deebifadhee faara isinitti toleera. Isin hin qotamtu, sanyiinis isin irra hin facaafama. Ani namoota guutummaa mana Israa'el isin irratti nan baay'isa. Mandaroota keessas namni in jiraata. Warri diigamanis deebi'anii in ijaaramuu jedha. Kun sagalee Waaqayyooti. Yeroon ciniinsuu kun erga darbee booddee nama hundumaaf gammachuutu dhalata. Fuula namootaatu ifa, mana nama hundaa keessaa ililleetu dhaga'ama. Rakkinicharra darbanii kan na abdatan na argatu, kan na argatan irraa hafu, kan irraa hafan immoo ayyaantuudhaa jedhe Waaqayyo. Kaleessa danan turre boru sasirratti nafu iddoon taane takkannumne yeroo yartuu ragannee qabnu har'a gahuu beekna malee tarii boruun keenya miti. Maaliif beellamnee dabarraa bora akka nuyi yaadnu miti. Guyyaan fayyinaa har'aa lakkii boruun qabnu carraa. Maaliif kosii walitti har'aa guyyicha eessaan dabarraa. Guyyaan fayyinaa har'aa lakkii boruun qabnu carraa. Maaliif kosii ofitti har'aa guyyicha eessaan dabarraa. Kanatti aansuudhaan mul'anni lammaffaan ani argu akka biyyaatti ture. Bineensa qeerransa fakkaatuun arge. Bineensi qeerransa fakkaatu kun bineensa bara quufe umurii baay'ee lakkaa'e ture. Bineensi qeerransi fakkaatu kun afaan isaa fi harki isaa dhiigaan bulbulamaadha. Bineensi kun waggoota dheeraadhaaf dhiiga dhangalaasaa, lubbuu ajjeesaa, goolii kaasaa achi as dhufe. Ammas dhiiga dhangalaasaa kan jiru isa dhaanaan jedhe Waaqayyotu. Ammas bineensichi ciniinsifateetu ilmaan baay'ee kan isa fakkaatan dhale. Ilmaan dhalatan otuu hin turiin dhalatanii guddatan. Akkasinaan jedha ture Waaqayyo. Bineensichi ati argitu kun bineensa caakkaa miti. Nama garaa hamaa, yaada jallaa qabu, baroota dheeraadhaaf dhiiga dhangalaasaa, lubbuu ajjeesaa, goolii kaasaa, dhaloota buqqisaa, achii ari'achaa achi as kan dhufedha naan jedhe Waaqayyo. Bara har'aa keessas hojii isaa kan itti fufee jiru namni tokko kan isa hin beekne, kan isa hin shakkine, maqaan isaa kan hin dhahamne, kan namni quba itti hin qabne, hojii dukkana keessaa kan hojjetu, raafama biyyittiidhaaf sababa guddaa kan ta'e, mataa dhofkatee biyyittii keessa jiraachaa jira naan jedhe Waaqayyo. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan xinnaa guddaan beekaa wallaalaan waa'ee biyyaa kan inni dubbatu Waaqayyo. Bineensi ani arge kun bineensa caakkaa miti, nama garaa hamaati. Akka bineensa nama nyaatuutti, akka bineensa nama ari'atuutti, nama kan ajjeesaa ture, dhiiga dhalootaa kan dhangalaasisaa ture, dhokatee hojii dukkana keessaa kan hojjetu, namni tokkollee irratti kan hin dammaqne, hamma ammaatti maqaan isaa kan hin dhaamne, abaluudha jedhee namni quba kan itti hin qabne, hojii dukkana keessaa kan hojjetu, biyyittiidhaaf raafama biyyittii keessa jiruuf sababa guddaa kan ta'e dhokatee jira naan jedhe Waaqayyo. Kana irratti ani immoo deebiseen hojiin bineensichaa akkasumatti itti fufaaree jedhee nan gaafadhe.
Waaqayyos akkasinaan jedhe ittiin fufu yeroo itti bineensichi qabamee firdiidhaaf dhiyaatu gaheera. Bineensicha hojii dukkana keessaa hojjetu irratti aduu nan bariisisa, nan qaba, nan isa kenna, nan saaxila jedhe Waaqayyo. Ani nan farada hamaa iji namaa hin argine irrattan aduu saaxilu baasa. Dhaloonni dhaabatee naa dhaggeeffatu naan jedhe Waaqayyo. Irran deebi'a. Hamaa iji namaa hin argine irrattan aduu saaxilu baasa. Dhaloonni dhaabatee naa dhaggeeffatu. Na dhaggeeffadhaa jedhee dubbadhu jedhe Waaqayyo. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee oolaa galluu kaadumite. Yeroon hin fiigaa didee harree kun nuuftu deebitee oolaa galluu kaadumite. Harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin nuumaa aqoqoof nammumaa. Ga'ee guyyaan numaa harree kun hin darbaa namni baay'een gaabbaa yoo hin qabne chaappaa umuriin hin numaa aqoqoof nammumaa ga'ee guyyaan numaa. Kanatti aansuudhaan harka nama lafarraa hin ta'in tokkotu bantii Waaqaa keessaa gara lafaatti achii gadi hiixatee quba isaatiin lafarratti otuu barreessuun argan ture. Quba isaa isa ittiin lafarratti barreessurraa kaasee hamma bantii Waaqaa keessaatti ibiddatu irraa mul'ata. Lafa inni itti barreesse sanaas ibiddatu qabatee ka'ee mul'ate. Namoonni baay'een ibiddicha dhaamsuudhaaf jedhanii bishaan itti guuruu turan, garuu ibiddichi warra isa dhaamsuu dhaqan utaalee isaan qabata ture. Utuun isa kana ilaaluu barreeffamichan argee dubbise. Barreeffamichi lafarratti barreeffames akkas jedha. Ragaa nan bahaa jedha. Akkas naan jedhe Waaqayyo. Waaqa keessaa hiixatee lafarratti kan barreesse harka kooti. Ibiddichi qabatee ka'ee mul'ate dhugaa kooti. Warri ibiddicha dhaamsuudhaaf bishaan itti guuran sobdootaaf hattootadha naan jedhe Waaqayyo. Dhugaa dhoksaa kan turan, haadha hiyyeessaa cunqursaa kan turan, dhiiga dhangalaasanii irra kan adeeman itti ragaan ba'a. Akka ibidda caakkaa qabatee dhugaa kootu ibidda ta'ee ka'ee hattoota, sobdoota, warra lubbuu ajjeesanii fi dhiiga dhangalaasanitti qabataa naan jedhe Waaqayyo. Ani ka'ee ragaa nan ba'a. Dhaloonni cal haa jedhu. Ani nan dubbadha. Namni hunduu ol haa deebi'u. Ani gadin ba'a. Dhaloonni haa dhaabbatan. Ani farda ulfina koo fe'adhee nan gulufa. Dhugaa jallateef anatu ragaadha. Dhoksaatti isa ajjeefameef anatu ragaadha. Dhiiga qulqulluu dhangala'eef anatu ragaadha. Isa buqqa'ee ari'atameef anatu ragaadha. Hiyyeessa gatii dhabeef anatu ragaadha. Imimmaan dhangala'eef iyya gara kootti iyyameef anatu ragaadha. Kadhannaa qulqullootaaf anatu ragaadhaa jedhe Waaqayyo. Irran deebi'a. Ani ka'ee ragaa nan ba'a. Dhaloonni cal haa jedhu. Ani nan dubbadha. Namni hunduu ol haa deebi'u. Ani gadin ba'a. Dhaloonni haa dhaabbatan. Ani farda ulfina koo fe'adhee nan gulufa. Ani ragaa nan ba'a. Dhugaa kan baasus ana. Dhugaa jallateef anatu ragaadha. Dhoksaatti isa ajjeefameef anatu ragaadha. Dhiiga qulqulluu dhangala'eef anatu ragaadha. Isa buqqa'ee ari'atameef anatu ragaadha. Hiyyeessa gatii dhabeef anatu ragaadha. Imimmaan dhangala'eef iyya gara kootti iyyameef anatu ragaadha. Kadhannaa qulqullootaaf anatu ragaadhaa jedhe Waaqayyo. Ammas Waaqayyo irra deebi'ee sagaleedhaan na dhageessise. Anittan ba'a. Dabaree naaf kennaa jedhii dhalootatti naa labsii naan jedhe Waaqayyo. Waaqayyoon kadhachuu akka qabnu, waan gochuu qabnutti Waaqayyoon dursinee Waaqayyoon akka mariisifnu, Waaqayyoodhaaf hangafummaa akka kenninu, dhugaa baasuudhaaf amma jennu Waaqayyo dhugaa akka baasuudhaaf akka isa kadhannu, Waaqayyo dhaloota hundumaarraa isa kana barbaada. Dabaree naa kennaa, ofii duubatti deebi'aa, anaan dabarfadhaa, firdii dhugaanatu kennaa jedhii naan jedhe Waaqayyo. Kanaaf dhaloonni kun dhugaa argachuudhaaf isan isaatiin jedhee raawwatee haa argamu jedhe Waaqayyo. Hubadhaa, qalbifadhaa. Kana kan dubbate Waaqayyo. Waaqayyo dhugaa baasa. Waaqayyo hin farada. Waaqayyo hin qajeelcha. Waaqayyo hin bariisisa. Waaqayyo ka'ee dhaabbata. Waaqayyo hin dubbata. Waaqayyoof lafatu dhaga'a. Waaqayyoof jallaatu dhaga'a. Waaqayyoof qilleensatu dhaga'a. Waaqayyoof galaanatu dhaga'a. Waaqayyoof uumamatu dhaga'a. Waaqayyo isa bara baraati. Waaqayyo guddaadha. Waaqayyo jabaadha.
hundumtuu Waaqayyoon dhaga'uun, Waaqayyoon durfachuun, yaada Waaqayyoo eeguun, sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuun hunduma keenyarraa in eegama. Kana hubadhaa, hin dagatiinaa. Inni Waaqayyo jedhe dhugaa, amanamaa, inni oolu, hin turu, hin bulu, hin dhufa, hin raawwata, bakkeetti hin ba'a, hin mul'ata. Sagalicharra kan darban in kennamu dabarfamanii, sagalicha dhaabbatanii kan dabarfatan garuu Waaqayyo isaaniif wabiidha. Ameen. Deemee ga'uuf jirra fuula jaliin hin dabarre ija bittaat baasee argaa ichiti namni nagarre haguuggatameen darbamu himan malee maqaa sirri achitti dhaqnee qabamna yaa'e nama loon turri guyyaa akka biddaa baba'u gooftaan firdiidhaaf yoo ka'u yoo lafti doodhaa baqatu aduun ifa ishee dhowwattu yoo tulluun roobamee jigu guyyaa biddaa. Si baria, Waaqayyo siif ta'a Maria. Galmeen kee siif ni dhanama, dhimmaan kee sirra naqama. Gatiin kee dachaa siif kennama. Hin darba, rakkinni kee kuni hin darba, hin darba. Boo'ichi kee kuni hin darba, Waaqayyo ilaale si arga. Hin darba, rakkinni kee kuni hin darba, hin darba. Boo'ichi kee kuni Waaqayyo ilaale si arga. Amma gaddaa turteen gammada, Waaqayyo waan gaarii si yaada. Waaqayyo oli si ilaala, inni boora'ee si jalaala. Abbaan kee siif godha waan haaraa. Hin darba, rakkinni kee kuni hin darba, hin darba. Boo'ichi kee kuni hin darba, Waaqayyo ilaale si arga. Hin darba, rakkinni kee kuni hin darba, hin darba. Boo'ichi kee kuni hin darba, Waaqayyo ilaale si arga. Kee gaara sasalisi, kana kee dhisi harkisi. Inni saamame si deebi'a, ulfinni kee guddaa hin ta'a. Gooftaan lafa yaadde si ga'a. Hin darba, rakkinni kee kuni hin darba, hin darba. Boo'ichi kee kuni hin darba, Waaqayyo ilaale si arga. Hin darba, rakkinni kee kuni hin darba, hin darba. Boo'ichi kee kuni Waaqayyo ilaale si arga. Yammutti boojuun si deebi'u, hidhoonni karaa keetti yaa'u. Eebbi kee sirraa fantaa, warra diina keetti si ga'a. Waaqni kees galata kenna. Hin darba, rakkinni kee kuni